Arkafuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa poolisii Oromiyaa oduu arraaf qabanne isinitti himaa dursa oduu ijoo. Qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa ayyaana barhaaraa 2015 sababeeffachuun miseensota hojii dirqamaa irratti miidhaan qaamaa irra ga'e hospitaala federaalaa jiran daawwatan. Godina Baalee fi bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetti daldalli seeraan alaa fi birriin biyyoota alaa qaamolee nageenyaan to'annaa jala ooleera. Amma oduu bal'inaan Bilisee Bayyanaati. Qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa ayyaana barhaaraa 2015 sababeeffachuun miseensota poolisii hojii dirqamaa irratti miidhaan qaamaa irra ga'e hospitaala federaalaa jiran daawwatan. Lissaanoo Murreessaa dabalata qaba. Qajeelchi muummee poolisii Oromiyaa ayyaana barhaaraa bara 2015 sababeeffachuun miseensota poolisii dirqama hojii irratti miidhaan irra ga'e hospitaala poolisii federaalaatti wal'aansa argachaa jiran daawwatan. Kaayyoon daawwannaa kanas miseensota poolisii miidhaman jajjabeessuun miidhaa isaaniirraa akka dandamatan taasisuuf yaadamee kan qophaa'e ta'us Komishinarri Jeneraalaa qajeelcha muummee poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa himaniiru. Kaayyoon ijoolleen kun nageenya naannoo Oromiyaatiif gatii kaffalanii Komishinii poolisii Oromiyaa nageenya naannoo mirkaneessuun dirqama isaati. Kanaaf namoonni har'a qaama isaanii miidhamanii sitti gaafii dhufne kun miseensa poolisii Oromiyaa kan federaalaa milishaa keenya namoota hojii nageenya irratti Oromiyaa keessa bobba'an hundumaa guyyaa har'aa kana isin bira dhaabbannee isin bira jirra jechuudhumaaf jajjabeessuudhaaf dhufne. Miseensota miidhaan qaamaa irra ga'e hospitaala federaalaa jiraniifis kennaan birrii kan taasifame yoo ta'u deeggarsi kunis kana caalaa cimee kan itti fufu ta'us Komishinarri Jeneraalaa qajeelcha muummee poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa himaniiru. Poolisiin Oromiyaa ayyaannoo dhufe uummataaf inni kan oolu eegumsa uummataatirra oola dhaabbatee oola. Yeroo ammaa kana immoo diina wajjiniin yeroo kokkeetti wal qabee guyyaa guyyaadhaan diinas barbadeessaa isaaf immoo gatii wareegama barbaachisu hunda kaffala kan jiru ta'uu isaa beekamaadha. Kanaaf nageenya naannoo keenya poolisii keenya hundumaaf kan isaan kaffalaa jiran kun uummata isaaniitiif ta'u. Miseensonni poolisii miidhaan qaamaa irra ga'e wal'aansi taasifamaafii jiru dubbifne tokko tokkom deeggarsa taasifamaafii jirutti kan gammadan ta'us himaniiru. Gochi poolisiin Oromiyaa poolisii Komishinii Oromiyaa hojjete kun baay'ee namatti tola. Maaliif guyyaa ayyaanaa kana silaa teennee gaddaa turre maatii keenya yaadaa turre garuu maatii nuuf ta'anii abboomanii dhufanii nu jirra baqaa nu geessitanii jechuu isaaniitiin gochi isaan godhani baay'ee namatti tola. Miidhaa irra ga'eerraa yeroo dandamatanis hiriyoota isaaniitti makamuun imaanaa biyya isaaniif hawaasni itti kennem kutannoof xiiqiin ba'uuf qophii ta'us himaniiru. Qabsoon keenya ittiin fuufaa nullee fayyaa jirra dhufnee walii hojjanna biyya keenya biloomsina jechuu barbaada. Haaluma wal fakkaatuun qajeelchi poolisii godina Shawaa bara haaraa sababeeffachuun maatii miseensota poolisii godinichaa dirqama irratti wareegamaniif meeshaalee barnootaa fi maallaqa deeggaran. Bal'ina oduu kanaaf Girmaa Magarsaa. Qondaaltonniif miseensonni poolisii qajeelcha poolisii godina Shawaa Bahaa miseensota poolisii Oromiyaa nageenya naannawaa isaanii mirkaneessuuf jecha wareegamaniif yaadannoo sammuu godhan. Qaamoleen nageenyaa qajeelcha poolisii godina Shawaa Bahaa bara 2015 sababeeffachuun maatii miseensota poolisii godinichaa dirqama irratti wareegamaniif meeshaalee barnootaa fi birrii 800 ol deeggareera. Waan nu dagatan nutti fakkaate yaadaan wajjin jiranii duukaa keenya waliin waan jiraniif baay'ee gammanneerra. Deeggarsa immoo miseensota godina anga aanaati kaasee anga godinatti nu deeggaruu isaaniitiin baay'ee gammachuu guddaan natti dhagahame jechuudha. Deeggarsi maatii miseensota poolisii dirqama irratti wareegamaniif godhame kun kan argame miindaa miseensota poolisii aanaalee godinichaa fi abbootii qabeenyaa garaagaraarraa kan walitti qabame ta'uun himameera. Bara barnootaa 2015 kanatti ijoolleen miseensota poolisii hojii dirqamaa irratti wareegamanii barachuu akka danda'anii fi ayyaanota bara haaraa kabajamanis yaaddoo tokko malee akka dabarsaniif yaadamee deeggarsa godhame ta'uu Daarikteerri qajeelcha poolisii godina Shawaa Bahaa Inspeekter Olaanaa Sultaan Abbaa Bulguu dubbataniiru. Nan baradhaa akkamitti mana barumsaa galchaa jedhee yoo xiqqaate maatiin miseensaa kun cannaqamuu qabu. Kana danda'uutu nurra jiraata. Ijoolleen miseensa keenya ayyaanni waggaa dhufeera maalan godha jedhanii yaaddoon irra hin jiraatu. Miseensonni poolisii nageenya naannawaa mirkaneessuuf jecha lubbuu isaanii aarsaa godhan yoomiyyuu seenaan isaan ni yaadata isaan gootota keenya kan jedhan bulchaan godina Shawaa Bahaa obbo Abbaabbuu Waaqoo. Kanaafis maatiin isaanii gootummaa isaanii kanatti boonuu qabu malee gaddaa jiraachuun isaan irra hin jiraatu jedhaniiru. Ofii isaanii aarsaa ta'anii nu hambisuudhaaf biyya hambisuudhaaf aarsaa guddaa kafalanii jiru.
kanatti boonuu qaban. Namni biyya kana hambisuudhaaf aarsaa kafale goota. Seenaan isaa barraafii deema. Dubbifamaa fi deema. Gara fuula duraattis qondaaltonnii fi miseensonni poolisii godina Shawaa Bahaa deeggarsa maatii miseensota wareegamaniif gochuu eegalan kana cimsanii kan itti fufan ta'uu Daayiriktarri qajeelcha poolisii godina Shawaa Bahaa Inspeektar Olaanaa Sultaan Abbaa Bulguu himaniiru. Boris hadhas inni nu biraa wareegames obboleessa keenya, nutis obboleessa keessanii. Hadhas Boris waan humni keenya danda'een karaa hundaanuu isin bira jiraachuu keenya ibsinaa jechuudha. Kanaan cinaattis bulchiinsi godina Shawaa Bahaa maatii miseensota poolisii hojii dirqamaa irratti wareegamaniif lafa mana jireenyaa kennuuf waadaa kan galan ta'us bulchaan godina Shawaa Bahaa obbo Abbaa Buwaaqoo dubbataniiru. Hundi isaaniiyyuu mana jireenyaa akka argataniif bulchiinsi godina Shawaa Bahaa hojjeta. Lafa argachuu qofaa miti, lafa argatan irratti aanaa qindeessuudhaan ofiillee qindaa'uudhaan mana isaanii ni ijaarraaf. Maatiin miseensota poolisii wareegamanis deeggarsa godhameefitti kan gammadan ta'uu dubbatanii miseensonni poolisii godinichaa dubbisnees gara fuula duraatti deeggarsa maatii jaalleewwan isaaniif gochuu eegalan kana cimsanii kan itti fufan ta'us himaniiru. Mucaan kun maaliin baratee yaaddoo guddaa keessan gale abbaas dhabee moo maal wanni inni kara fuulduraa ta'u maali dheedheetinan baay'ee yaaddoo guddaa keessa galeen ija namaan nargaa laata jedheen baay'ee gaddee ture. Bakka gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Deeggarsa warra arganne kana baay'ee gammannee nu cinaa dhaabachuu isaaniitiif baay'ee nutti tole. Maatiin isaanii utuu nuti jirru rakkachuu hin qabu, utuu nuti jirru kana maal haaluu hin qabu. Maatiin isaanii ayyaanni bara haaraa kun gaafa dhufu akkuma nama abbaan irra jiruutti, akkuma nama haati irra jirtuutti utuu nuti jirru waa tokko wanti yaaddoftan hin jiru. Ijoolleen keessan ijoollee keenya. Maatiin isaan horatanii irraa wareegaman maatii keenya. Yeroon kun immoo yeroo barumsaati waan ta'eef daftara dhabanii qalama dhabanii akka maatii isaanii hin yaadanne waan ta'eef kanarraa ka'uudhaan akka isaan waan kana gammachuudhaan dabarsan akka hin yaadanne jenneetiin hin kaane gara fuulduraallee osoo irraan hambisin kan itti fufnu ta'a. Godina Harargee Lixaa aanaa Odaa Bultumii fi bulchiinsa magaalaa Harnaatti meeshaalee waraanaa fi kontorbaandii seeraan alaa to'atame Araarsoo Mahammad dabalata qaba. Godina Harargee Lixaa aanaa Odaa Bultumitti eeruu uummataa fi sakatta'umsa gaggeeffameen meeshaaleen waraanaa seeraan alaa shugguxii gosa adda addaa 39 rasaasa 41 waliin to'achuu fi namoota meeshaalee kanaa waliin qabaman keessaa 24 mana murtiitti dhiyeessuun hidhaa fi maallaqaan kan adabsiisan ta'uu itti aanaan daayireektara poolisii aanaa Odaa Bultum Inspeektar itti aanaa Bokonaa Tarreessaa ibsaniiru. Eeruu hawaasa keessaa argamee fi sakatta'insa isaatiin yoo xiqqaate akkaanaa keenyaatti shugguxiin garaagaraa shugguxiin 38 to'atamee jira. Turkii guddaa, turkii xiqqaa itti wal qabatee shugguxii 38, rasaasa firii 41, kaartaa 38, boombii F1 tokko, walumaa galasaa gosa meeshaa 39 to'atamee aanaa keenya kan jiru ta'uu isaati. Namoonni meeshaa kana wajjiniin to'ataman nama 25. Namoota 25 keessaa namni 24 murtii argatee jira. Murtiin isaan argatanis kaan daangaa waggaa tokkootiin, kaan immoo adabbii waggaa tokkoo fi baatii lamaa akkasumas qarshii 5,500 adabbii kan argatan ta'uu isaati. Jiraattootaa fi qaamolee nageenya aanichaa dubbifnee tokko tokko meeshaaleen waraanaa seeraan alaa yoo kuufaman nageenya hawaasaa booreessuun hanga biyya diigutti miidhaa waan geessistuuf waliin ta'uun ittisuu akka qaban dubbataniiru. Meeshaan alseerummaa tuni miidhaa guddaa namarra geessifti. Saamicha gaggeessiti, miidhaa addaa gaggeessiti. Yoonii fi nama zarafuu, nama saamuu kanarratti deema. Kana bira yoo kute immoo meeshaan alseerummaa kun yoo baay'ate biyya diiguutti deema. Godinuma kana bulchiinsa magaalaa Hirnaatti eeruu uummanni qajeelcha poolisii godina Harargee Lixaatiif kenne irraa ka'uun konkolaataa konteenaraa lakkoofsa gabatee 97 ET ta'e uffata saalbaacii boondaa 303 fi shiishaa kaartoona 8 waliigala qarshii miiliyoona 9 fi 356 shallagamu fe'uun Dirree Dawaa irraa gara magaalaa Finfinneetti osoo geejjibsiisaa jiru to'achuu itti aanaan daayireektara poolisii bulchiinsa magaalaa Hirnaa Koomaandar Mokonnin Mangistuu himaniiru. Uffata saalbaacii boondaa 303 Shisha kaartoona 8 miliyoona 9 fi 300 fi 56 galii kan ta'u isaati. Konkolaataan kun lakkoofsi isaa 97 taargaan isaa kontiinaraadha. Kontiinaraan fe'amee deema. Kontiinarri kan fe'ame immoo Dirree Dawaa irraa Dirree Dawaa karaa Finfinneetti deema. Kanaaf eeruu harkanneen hordoffiidhaan poolisiin aanaa fi magaalaa qindoominaan to'annaa jala oolchinee
kumurikii Awaashitti gadi akka ta'u godhamee jira. Diviiziniin nageenya naannoo mirkaneessuu saajin olaanaa Muhammad Aliyyii uummata eeruu isaaniif kennee galateeffachuun magaalaan Hirnaa magaalaa daandii guddaan biyya keenyaa fi Jibuutii wal qunnamsiisu keessa qaxxaamuru waan taateef nageenya magaalattii eeguuf hawaasni keenya akkuma kanaan duraatti deeggarsa isaa cimsee itti fufuu qaba jedhaniiru. Yaa'u magaalaan Hirnaa magaalaa guddoodha. Magaalaa kallattii guddaa daandiin federaalaa keessa dabruu fi kan Jibuutiin itti wal qunnamsiisu. Kanaaf ummanni fi qaamoleen nageenyaatii fi kutaaleen hawaasaa garaagaraa fuula duraaf nageenya magaalaa tanaa mirkaneessuudhaaf kana caalaa akka irratti hojjetanii fi akka nu cinaa dhaabbatan. Jiraattonni magaalattii dubbifne tokko tokkos kontiroobaandiin dinagdee biyyaa irratti miidhaa waan geessistuuf to'annaan eegalame cimee itti fufuu akka qabuu fi qaamolee nageenyaa cinaas kan dhaabbatan ta'uu dubbataniiru. Waan kana harkitanii kana qabdanii hojii jara oolchuudhaaf to'annoo jalatti haalaan galatoomaa jiran. Ammallee galatoomaadha halkanii guyyaa ejjennoon keessatti duban deebiinii itti nuuf fufaadhaan jira. Nuti cinaa dhaabbachuu qabna. Nageenya hawaasaa mirkaneessuuf hojii hojjetamaa tureen miseensota shanii irratti tarkaanfiin fudhatamu qajeelchi poolisii godina Shawaa Kibba Lixaa beekseera. Ergaxaa Gunfaa dabalata qaba. Qajeelchi poolisii godina Shawaa Kibba Lixaa raawwii hojii isaa bara 2014 qorachuun qaamolee nageenyaaf hawaasa tumsaaf dirqama adda durummaan baachaa turaniif beekamtii kenneera. Aanaalee godinichaa muraasa keessatti rakkoo nageenyaa garee hidhattoota shaneen miidhama qaqqabaa jiru hambisuuf hojiilee danuu hojjetamaa tureen hidhattoota 113 irratti tarkaanfii fudhatamuun 14 isaanii immoo kuun harka kennataniiru kuun immoo booji'amaniiru jedhan. Seeliin diinaa 1,102 to'annaa jala oolaniiru. Darbees qabeenyonni akka midhaanii kuntaalii 116 loonii fi kan kana fakkaatan diinaa harkaa booji'amuu ajajaan qajeelcha poolisii godina Shawaa Kibba Lixaa Koomaandar Guddisaa Bayyeeraa himaniiru. Kana malees meeshaaleen waraanaa adda daadanuun kan to'ataman ta'uu himuun hojiilee direetinis raawwiin gurguddoon galmaa'us Koomaandar Guddisaan himaniiru. Soolarii 2 mootora 33 horii gaafa 22 kilaashii 15 kaartaa adda addaa 42 rasaasa kilaashiidhaa adda addaa 1,251 shugguxii adda addaa 6 rasaasa 5 boombii adda addaa 2 rasaasa bireenii 446 sansalata bireenii 2 yoo ta'u. Tumsa hawaasichaan aanaalee godinichaa rakkoon keessatti mul'atu qulqulleessuuf kan hojjetamu ta'uu himuun milkii ammayyoonatti argameefis gootota nageenyaa hunda ni galateeffanna jedhaniiru. Yeroo rakkoo nageenyaan dararaa guddaan turetti tumsi hawaasaa amma wareegamaatti olaanaa ture kanaafis seenan ni yaadata. Gootota nageenyaa waliin ta'uun hojiilee harcaanii hafanis milkiin ni raawwanna kan jedhan bulchaa godina Shawaa Kibba Lixaa obbo Taayyee Guddisaati. Ammallee qaamolee nageenyaa keenya gootota keenya qabannee isaan cinaa dhaabbannee nageenyi kasaanii qofaadhaa miti kan hawaasa bal'aati. Hawaasa hunda hirmaachisnee yoo kan hojjennu ta'e godina Shawaa Kibba Lixaa bakkatti deebisuu ni dandeenya. Akka bakkatti deebisuutis immoo abdii qabna jechuudha. Sochii amma jiruun komitmentii kutannoo qaamoleen nageenyaa keenya yeroo ammaa kana taasisaa jiraniin yeroo gabaabaa keessatti deebisuu ni dandeenya. Koomishiniin poolisii Oromiyaa ergama biyya baraaruuf waadaa galee wareegamaan eeguuf yeroo kamuu caalaa ni hojjeta kan jedhan bakka bu'aa koomishinii poolisii Oromiyaa gargaaraa koomishinara Taamiraat Dhaabaati. Poolisiin Oromiyaa ergama isaa kenname galma ga'uudhaaf amma aarsaa lubbuutti innaa kaffalu waadaa galee innaa leenji'u waadaa galee ba'a. Gama biraatiin garuu uummanni kun badhaadhee uummanni kun guddatee uummanni kun jijjiiramee arguu waan barbaaduuf hamma aarsaa lubbuutti kaffaluudhaan nageenya uummata keenya eegaa jira. Miseensota poolisiif milishaa raawwii olaanaa fidaniif badhaasnii fi beekamtiin kennamuun isaan miidhama adda addaa irra qaqqabeef maatii isaaniitiif kennaa birrii 285 tokkoon isaaniif qarshiin 24,000 kennameera. Saganticha irratti miseensota poolisii yeroo tajaajila isaanii xumuramaniifis kabajaan sirni gaggeessaa kan taasifameef yoo ta'u miseensonni OBN dubbisees fuulduraaf ergama biyya baraaruuf nutti kenname gara kuteenyaan ni hojjanna jedhaniiru. Anammas akka nama tokkootitti biyya koof nan dhaabadha hanga lubbuun koo qaalii ta'utti nan hojjedha jechuudha.